Kanaafuu haadha ilmaanii rabbi manatti haa deebisu. Daawwachuu jirtan du'aayii nu godhaa haadha ilmaanii haadha ilmaan kanaa rabbi nuuf haa deebisu rabbi. Ammoo namni biraa haa dhufe akkuma nama Oromootti yoo bira dhufes kabajamuu qaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala. Birraa Oro TV arraan tana akkuma duraan kaballoo irratti haasofnetti Alfiyaa haati mana isaa akka ijoollee dhiiftee deemtan deemte quba qabdan na fakkaatti hordoftoota keenya. Tanumaafuu arraan tana isii anillee manguddoo takkatti himadheetiin jira isii galchuudhaaf arra dhufeetiin kaballoo wajji wal ta'ee akkaataan itti dhaquu deemu inninis haa qophaa'inu eegu isii fiduudhaaf namaas qopheeffadheetiin jira. Du'aayiidhaan nu cinaa sitti dhaabbadhe isiniin jenna kunoo balloolleen waan isa keessa irraa haasu balloo hordoftoota waan isa keessa irraa ibsiif. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota Birraa Oro jirra akkam jirtan nagaa qabdanii egaa weewwe nuta barka balloo kiyya waan bareedu jirtanii rakkoon qabu inshaallah jechuun gaa haati mana kiyyaa jechuun waan mana irraa deemteef gaa haati mana kiyyaa gaa mana keetiiti Egaa ijoolleen tiyya ijoolluma teeti hedduu gartee dhaabbachuu kanaaf hedduu jala deemuu kanaaf galatoomiin siin jaa. Galanni kee hin badin. Rakkoon qabu haati gartee ijoollee manumaan tolti. Manuma yoo deebitee irra bareedaadha. Atillee niin deebisetteeti. Jala deemuu jirta hedduu takka dararamuu jirta nama wajjin jala deemuu jirtanii. Inshaallah gaa mee rabbiin si haa mijeessuun jaa. Ani egaa akkuma ijoollee tanatti narraa deebituun barbaada. Daawwattoota keenya egaa mee du'aa'uma godhaan isiniin jaadha. Ijoolleen eessa jirti ma? Ijoolleen qaama madrasaa hin galle beektaa rakkatu isaa jechuun ijoollee tanaan galchiseeti madrasaa irraa hin dhufne hin geenye garuu mata koo wata kaachuun gabbeetumaan fuudha kaa sa'a 7 koo geenyeen fuudha beektaa. Sa'a 7 ta'ee Amma sa'a 5 moo maal jedha amma akka biyya An ijoollee sarkuun fedhe beektaa dheengadda egaa guyyaa dheengaddaa booda asitti hin deebine ijoollee sarkuun fedhe ijoolleen akkuma jirti akkuma jiraatu jirti. Ijoolleen boo nagee qabdi alhamdulillahi Alhamdulillah. fayyaa qabdi. Ammallee rabbi sirra ta'e abbuma lafee barbaadanii hangana ijoollee keessa Ati bar taa'aa dirqama bar dirqama kaa bal'oo kan yoo garteet dirqama bar abbaan ilmoo maaliif abbaa ilmoo ta'e yoo ilmaan kee kana guddachuu dadhabde bar roorroon si laallatti bar. Roorroon si laallata dhugaadha. Dura roorroon dura jaartuma tiyya tagartee manarraa baate tagartee warra adeera tagartee obboleessa adeera adeera sii qaba. Mucaa adeera sii tokko Mucaa adeera sii beektaa? achittiin bira gaafsanii. Achi bira reetanii ammallee bar waan akkasii kanaa jira isaan illee waa dhufanillee ijoollee tanallee laallee garuu maaliif Waan beektaa? hin taane itti guurtee gaa tana faadhaaf ka aaranii Garuu bara hammeenya itti fudhatin mee bara isumaa bara waa bara jedhanii. wanta akka wanta akka tasalaa jiru beektaa? Dhala takka bar yoo itti roorriftee oolte bareedaa miti. Ani amma haadha mana kiyyaa itti roorrisu fedhu haadha ijoollee tiyyaati haadha ilmaan kiyyaati. Itti roorrisu fedhu isii tana jechuun ani qooda guddaan qabaaf akka kiyyatti maaliif hedduu gorsee gorsaan hojii jiraachuu feena malee loluu fi gartee waan kana fedhu. Isumaatu gartee afaan na kutee egaa nama kanaas maan kabanyee kanaas maan kabanyee yaaboo namni kun hundinuu firri kee biyya dhiifnee dhufne firri kee biyyeera ka as jirullee gartee ka kabanyu numa jira kan bira dhufallee kabajaani saboo namni kun hundinuu kunis fira kiyya go'atte kunis ugguu fira kiyyaatti Duba kamii fira keeti kamii fira keetii miti. Sabar waan takka Gaafa namni kun hundi bara walumaa galtee bara namni kun nama Oromoo nama Oromoo ta'a namni Oromoo tokko bara kanummaan fedhee yoo ta'e warri dhufe ni kabajaa bara. Namnummaa nama kan ni jiraata. Namummaa kan jiru. Yoon si dhufe na kabajaa yoo ati na dhufte sin kabajaa bara. Masha obbolummaa tana nuti akka Oromootti wal jabeessina malee. Maaliif adda wal guurree kun nama kiyyaa maan kabanyeen kun nama kiyyaa maan kabanyeen kun nu bira hin jirtu. Wanni akkana hafuu qabdi. Hafuu qabdi. Eh? Laa amma isii an Bareedaa. bal'oo an amma laal dhaqi Maaliif? namaas qophaa'e bal'oo keenya dhaqi an nama hunda namaas qophaa'e dhaqi jira na hojii dheeyxanii jeetiin uummata tokkotti hime garuu gawanni si dhufeef sir sittii simeetiin dhaquuf yaana siin jee ijoolleellee laalee ijoolleellee fuudheetiin dhaquu fedhe beektan ijoolleef naaf namni siin Fuutee dheeyxa rakkoo qabu. Eh akkana ijoolleen ni turte jette ammatis xiqqoo turanii, turanii. tanumaafuu waan beektaa bar kun dalagaa fi Nama nama jechuun walitti hin dhuftu har'a. Namni sana har'a mana kana keessaa isin gabbaasu an dhugaan si beeka Aboo, bal'oo. aboo, aboo. Mana kana keessaa isin baasu namni kiraa isin irraa kafalu hin jiru. Eenyuun? An tana Yaa dhaqeetiin eenyuun dhugaa mana jiru. kafaltu? Laal ati dubbuma tanaaf deemtee mii dhugaa jirtuun ganna Barmaa gaafuma. jedhu. Nuti kun jechuun nama irra wal fuudhee miti nama mata waggaa meeqa hojii jiraatee ilmaan kun gurguddaa as ga'u kana Maashaallah boon wajjin wajjin jiru. Ni bootis. Har'a isiin guyyuma keessa nama kanaas kabaji kunis keenya maan kabajne maa biraa haasisa laga deemte jechuun nama keenya hin kabajuun Laa laa laa. aboo kana maaltu fite Asitti namni kun jechuun deemee goraa isaa funaannata. Deemee jechuun waa dalgatee dhufa. Kira kafalta. Wanni gabbaatu bishaan bitiidha. Wanni ijoolleen gabbaatee bitattu bitiidha. Wanni ummaan takka illee nu biti magaalaa irraa. Suniif hayyee ka dhufe nu bira dhufe aboo ta'a kalaas. Akkasii beektaa? An amma isii laal waan takkaan gaafadha amma an bar wanni isii dhufeef duubuma takka sirraa baruuf. Balloo atis hangas bichaan godhette akka isiin naan jettetti Hangasuma, hangasuma. Isiin naan jette nama kiyya kabajuudha ati kunoo dalagaadha jetta. Dalagaadha jecha malee an nama kaniin kabajee. Nama jechuun ani dalagumaan biraa deeme malee Bakka kaniin kabajuu dhabe qabu jechuun sin An jaalladha. amma isiin deemee haqaan himaafan. Aboo tanaa gadi. Galtuus ilmaan isiitti galte. Galu baatti an ammaan akkasii. Ammaa beektaa Boo. bakka tana keessa maal bakka dhowwee jira. Yoo gartee namni akkana gookaa godhu jiraates namni kun booddee ka bultii ta'e si caalu hin jiru. Aboo yoo dhalaan gartee akkana tokko gootu taates namni gartee bultii isaa tolfatee bultii ta'e diiguudhaaf dhalaan akkasii gootes waan kanarraa taa'ii alfee nagaa jechuun mana keetti gadi ijoollee teetti fi jaarsa keetti hojii jala dhuji dhugaa itti himi. Haqaan tim. Maal bare Kuno micciiris rabbi fidee hoyi micciirii Hoseen hon. Hoseen micciir. Awwa isaa dhufte akhi. Hoseen, Ani dubbuma sanii na fide kaayitee si dhootan dheetee dadhabde. Ati iddoo tana dheetee dadhabde dubbuma sanii na fide ani. Dubbii tanaan na dhibe boo ijoolluma tanaa tokko kaan guddobe ijoollee tanaan na fide kottaay kottaay. Bar hordoftee hordofattee itti Haasoo jira bar. Ilaa maru jirta isa. Maru jirra bar maali beektaa hordoftoonnummaan waa arku haa waan itti jirru kaanti waan rakkina Bar dhiyoo keessatti tana dhiyoo tana ijoollee geesseetiin jibar kuna miccee kanan jibar isaaf kuna. Micciirni beekaa bar. Ijoollees Anis geesseetii dhaqee naan jedhu tana. ijoollee bira geesseeti bar. Ijoolleen kaa kalaas bira taallee jedhee ijoolleen kaa achi hin teenyu jettee bar. Nuti mana baay'ee nuti beekti abbaa keenya bira jetteeni. Ayyee. Yoo as teessan taa'uu kana as deebisu jetteeni bar. Alfaa akkasitti ijoollee as Micciir dhiiroo deebisu. akkuma naan jette jettee immoo isaas micciira Kunoo. dhaqeetii waan naan jette ni beektaa? Dhufee kun bara jechuun wanta Bar dhaqeetiin dhiyoo tana akkana ijoolleedha barballoon alfiyaan ilmaan irra facaaftee deemtee dhaqeetiin guyyaa takkaas dhufeetiin balluma kanaa mana dhabe ijoolleen jiru ijoollees qaraatii jirtiin saa bikka isin jirtu mana ilmaa dirisan dhaqe caggaa je'ee balloon nama kiyya naan kabaju isin. An an akkana naan jette dhaqeetiin nama kiyya naan kabaju duraan waan akkanaan qabu haala kana arrumaan irratti arge abadan hin galu naan jette yoo kas taate gaa nama ifii gaa atis nama isaa kabaju innillee nama kee kabajuun dirqama kuni kan inni hubadha jeetiin dhufee balloolleen ka waan joo ta'e warra biyyaa dhufee miti warruma as keessa jiru waqta dalagaan naggeesse gaa aboo tattaa waan hunda guuteef tattaa aboo dalagaan dhaqee dhufaa manarra kanarraa yaa'an jenneeni maaliin godhe kun dhugaadha ana tayyatti maaliif ni beektaa iddoo mana biyya arabaa jirra manni gallu kun mana kiraati yoo bilaa dalagaa mana oolte manarraa gad si baasan ilmaan hojii. Egaa, Kophaa kee jiraadhu. Namni kophaa jiru mataa isaatti dalagata. Har'a isaan ilmaan qabanii dantaa ilmaanii jecha oolan jechuudha. Kanaafuu alfiyaan waa kararra hin jirtu yoo dubbiin tanuma taate an amma nama biraatis qopheessee hin jira ni dheeyna guyyaa takka. Atillee innillee naan jee dhaqa naan jee jee halaas wal Ani amma kaleellee Mee waan sin jettetis. kaleellee beektaa telefoonillee ittiin godhe. Ayyee. Boo dhalaan biyya tanatti immoo ajaa'iba qaceeltuun feetanii jallatti. An alfiyaa miskiinatti hin beekaa. Anoo an isii jallataa je'anii hulleen illee hin yaadne. Ajaa'iba jira. Amma bar telefoonaan asi dhiise tokkoon fudha jeetiin fiigaa dhufe. Reefu tanaan telefoonaan asi dhiisee deeme. Kanaan irratti hin dawwale beektaa. An hanga namni kiyya naa kabajamutti yaa micciir osoo na dawwaluu baattee naan jette beektaa. Namni si kabajamu anis bara warruma gandaatiin isa. Walumaan ganda dhufee. Namni isiin hin beektu kaan sakkoon hin beekne kamtu jira. Kamtu jira tokko hin jiru. Hin jiru bara. Dubbiin hayyee. Biyya tana keessa waan hin galiniif jira dhalumaas jirtu na guutuu. Waan akkasii sana Teenya teenya waan jedhamu tana. Keenya Wala yoo keenya. namni gosa ta'e gosa tiyya jee ifa himachuu. Sa. Yoo obboleessa ta'e kun obboleessa. Kunis keenya qo'ati. Kiyyaati himachuudha. Kunis keenya qo'ati. Kunis keenya Kunis keenya. kunis keenya. Nuti ganda tokko dhufne waliin beeknaa. Ganda beekadhummaa. Adeera keenya. Kun khataadha boo taanaan khata alfiyaa dheenee boo dhoofna boo. Amma atillee baga dhageesse. Ana amma dhaqu keetti quban qabu. Dhaqe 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 ambar dhiyuma Waan tanaa qabu kana biraa. dheengaddumaa waan zakkoo bira dhufeetiin zakkoo fi ijoollee wajji dhufeetitiin wajjillee haasawaa goone ijoolleelleen nutillee rabboonyeen nuti diinaan jaan. Ijoolleen itti jirti. Ijoolleen dheenee nutillee Itti nuti diinaan jaan abbaan keenya waan jeen qabuun isiin dheenee nu kaasini gallannan lakkeessa na bira taa nuti ijoolleen mana namaan tatteenyu jenneetiti akkasitti nuti mana namaan tatteenyu jennee biraaree naan jaa Yaasmin faan beete nuti nama manaarraa isii yoo mana namaa teesse maal goonaa Hin ta'u jiru. Amma atillee Akkasuma gaariidha. Anis ittiin ijibbaadha. Waliin Ani dhayna. amma haqa barbaaddanii mi? Waliin dhayna Yoo jira gahe. dubbiin kaa dubbiin tun fudhatama qabaachuu baatte gartaa mi micciiratillee hojii dhayna namaan qopheessee ni jira. Okay. Sanis qabannee dhaynee nama kaasan waa mijaa'uu baatteefis haadhi anaaf atii fi ijoollee dhaynee waan kana waan ni haala godhuun halli takka godhuun hin dandeenye akka rabbi nu hargaaru. Mee ni ilaalta atis ka anis tuma jira beektaa guyyaa meeqaa itti jira. Hayyee amma balloo irratti dabalee jalaa hin kaafne. Mokkora wara Jalaa malee kaafne? dheesin dadhabeera. Barxiiqii biraa keessa jirti bara. Egaa micciirki akkasitti mee kaawwame isiin jettu ilmaan guurree dhayneetti wooma isiin deebisaa alfiyaan nu deebiftu yoo dubbiin tanuma taate waan ajaa'ibaati annama arsii dubbiin dhaynee hubanna. Dubbiin isii tullaal an amma gara ballootiin hogguun laalu rakkoo gara balloon agarre beektaa. Maaliif yoo balloon Badii qabaatee sun nu bira jiraan gurbaan kun waa hunda anaatti gaafatamaa jira. Badiin tiyyaa isuma mana deebisii hajuu ta'e beekadhu. Isiin nama kiyya kanaa kabajamu jettu kanaas haan agarsiiftuu niin kabajaa fi hajuu ta'e. Ka dhufe hundu kiyya kiyya osoo hin ta'in. Maali Kunis kiyyaan kiyya, boosa? kunis nama keenya. Kanumaa Kunis nama agarsiisu keenya. Dhageeffadhu mee ho'i siima. Namnummaan ifiituu bar ka as keessa waliin jirtan kanaa jee namni dalagaa irra nafu boo. Dhugaa boo Dalagaa saboon dalagaan Boo dhageeffadhu luqmaa bara. Akkuma walitti himna luqmaa bakka kana ijoollee qaban alatti waliin gabbaasa ban arabni safaaxaan beeku adeera kiyya man namaa gellaam isa. Hay yoo biyyaa dhufe namni kun namna haaree ta'e biyyaa dhufe guyya tokko fiqaada kadhatee dawwalee fiqaada kadhachuu ni danda'a. Dhugaa. San booda warri abbaan dalagaa tusti hin dhiisu guyya lamadaa kadhachuu kana wajji oole taa'e dalagaan isaa geesse aboo gaa dalagaa tiyyaa geeta taa'a manni mana keessanii. Je'ee deemuun kun bar Guyyaa aaduma bar isiin boodaa amma kanarra saniif deemte aaruun barsiisa. bar micciir. Ana amma bar dubbiin dabala galtee bar. Nama Akkana biraa isiin maa feete. deemtee jechuudha. Ani Nama keenya nama keenya biraa maa deemtaa Waan isiin naan jettu nam bal'ootti aareen dhufe waan isiin naan jetteen akkamiin nama isaan kabajne egaa jaartiin takka nama isii nama guyyaa isaa meeqaan kabaju jala jiru nu torbaaniif deemaa. jaarsilleen nama isii kabajuudha. Jaarsaatiin Dhugaa. wanni wali jabeessaa yoo ati nama kee hin jabeessine jaartiin nama kee hin jabeessine jaartii siin taatu. Naam. Jaarsiin nama kee hin jabeessine nama isii hin jabeessines jaarsa waan ta'uuf maaliif isii jabeessee nama isii jibbuun hin taatu ka'a. Hin ta'u. Aboo namni hundinuu tokko laata. Nama siitis nama kiyyaas Namni ta'e argamu qaba. namni hundinuu Eewwa, tokko Kanaa. rakkoon qabu ammoo fira sii gartee qabiyyarraa hojii dhufne takka yoo Kun jabaachuun dirqama ta'a bara saboo. Saba Kaas jiru ni beekna. Hai. Haa dhufe numaan kabaja. Ammoo nama gartee alaa dhufe aboo kunis bara nama keenya aboo kunis nama keenya akkasirra aboo namni kunis. Maaliif ganda beekaa misa? Aboo namni Ganda kun wal gosa beekaa biyyaa. bara. Kawal beektan isin ammoo Laala ganda amma beekaa. kaas dhufee kaas jechuun kaa nama kana biraatti dhufe kan aboo kunis gosa biyyaati jabeessi. Akkana. Yoo jettee irraa wayyaa bara. Eeyywa. Dirree bakka cuqaa. Sagoo sagoo wayi. Aboo nuti immoo gosa. Nuti akka Oromoo Nama koo beektan nu kabajani boo. Saba sirra daleena. Jirtu kana. Hin jirtu Yaa waan heertuun kaabarmee. Anamma akka kiyyaatti bare yoo dhalaan kaa yoo akka dhalaa ta'e jennee bara dhalaa jenne malee gosatti hin dalagaan nu abii beekee. Maalik boo waan Maali aboo nuti namni akka Oromoo deemu jira gosa dhiiseeti. Maalik sana namni akkuma beekuutu wal jabeessaa bara. Bikka dalagaatiin safaaxaan hin jirre malee Oromoo kan dhufe hundinuu anna bira kabaja qaba. akkasuma ta'uu qabaa Isin biratti kabajama qaba. waan ta'uu qabu san. Tokkummaa kanaan deemna malee. Maali namnummaan Namni kana kaan wal caalchisuudhaan deemnu nuti. Kaan goone kaan goone goone. Laa namni waliin Namni Oromoo hundi tokkuma. Garuu immoo firrisii gartee kabiyyarraa takka wal jedhu yoo ta'e sun kabajamuu qaba rakkoo. Kabajamuun dirqama ta'a. Ammoo namni biraa kaa dhufe akkuma nama Oromootti yoo dhufes kabajamuu qaba. Tun tanuma. Ammoo dhalaan takka kaateetuma kunis nama kiyya nama kana maan kabajne kunis nama kiyya nama kana yoo hin beekin Hai. banni yoo ni dhiiftaa rukutan. Eeyywa yoo beekte manni dhiifta. Waa jechuudha yoo nama kana hin beekin namni kun kan nama kiyya guyyaatti hin kaatee hin jettu nama kanaa jabeessi nama kanaa biraa dalagaa hin deemin hin jibbitu nama kana. Waan biraa si keessa dhufaa jibbuu bira kuttee waan biraa si keessa dhufaa dhugoo nutti himna. Waan kana waan Maali kana nama kanaa jabeesse chaalu laal amma alfiyaan dhuguu barbaaddi. Alfiyaan hayyamtuu sayyamte dhugaa san itti himneeti alfiyaa dhagee miciir. Dhugaa san namaa sitti oolu jiraan sana. Eeyywa. Dubbisa. Dhufe dhufe mi'a bichoo dubbii bal'oo sana haasa'u jirra dhufe daqiiqaa waa xiqqoo naa obsi. Niin dhufa jiin. Dhufe namaa wajji dubbii takka haasa'u jira dhufu jira. Amma Akkasitti gaafee daawwattoota hordoftoota keenya inshallah jara kunis gaa hedduu takka naafis cinqamu jira micciisis ta'e jechuun weewwees ta'e gaa muktaar hedduu takka naa cinqamu jirtanii isinis gaa rabbi isin gargaaru jala deemaa anaa osoo hin ta'in ijoollota tanaafu jala deemanii gaa ijoollota tanaa jecha mana deebisuun bareedaadha yoo kan isinii deebisu taate mana deebisa an kana kiyyaa irra kan tokko jiru namnummaan dhufe Laa, nuti jala hundinuu nu namni irratti wal qixaan Ni deemna nuti jala jala deemuu Namni hundinuu wayyaa. kan dhufe namni wal Ijoollee qixaan tanaa achi jala yaanaa. kanaa kiyyaa sanii kiyyaan Bal'oo dhageeffadhu. Ati Nuti amma akkuma jirtu kana nuu laal ijoollee xiqqoo tana ijoollee tana malee nuti ijoollee namarra malee amma mus waan ani isiin sanuu bar ijoollume isii waaltumaa keessa dhufee ijoollee isii irraa galchee waan taanaan naa jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oroo TV. Du'aa'iidhaan nu cinaa dhaabbadhaa. Haadha ilmaanii karatti jalaa hafnu hin qabnu. Haadha ilmaanii jala deemna. Hanga dhumaatti bikka isiin geessu bikka geenyuunis isinii maraa yaana viidiyoo obboleeyyan kiyya kan biyya adda addaa jirtu hundi keessanuu warri nu daawwachuu jirtan du'aayii nu godhaa haadha ilmaanii haadha ilmaan kanaa rabbi nuuf haa deebisu rabbi nuufis haa laaffisu san nu kadhaan isiniin jaa micciiratis dabarfadhu waan dabarfattu. Ee kabajamtootaa fi hordoftoota Birraa Oroo TV. Meegaa jaartii bal'oo tana akkuma jirtutti maaliif haadha ilmaaniiti? Haati ilmaanii tun mana keessaan tolti. Ala hogguu baate manni keessi hiyyoome. Innummaan mataan isaanii hiyyooma. Maaliif namni jaartiin mana keessa jirtu akka nama haadha bira jiruuti. Nyaatu quufa qaba. Hogguu isin hin jirre nyaattus hin quuftu ni kijiba malee namni hundinuu dhugaan Beekama himu. beekama. Ati hogguu takka nyaattus hin quuftu yoo haati manaa mana keessa hin jiraanne. Nyaattus hin quuftu. Abadan. Kanaafuu haadha ilmaanii rabbi manatti haa deebisu. Du'aayi nu wajjitti godhaa nutis jala yaaneeti kadhannee galchinaa. Mee waan irra geenyu waliin na kaa jaluma yaana beektaa. Inshallah Bakka walumaan geenyurraa eena. isin hubachiifna isinis du'aa'uma godhaa. Rabbi isin haa gargaaru inshallah walumaan eena. Egaa agarsiisaa telefoonaan. Telefoon siqu jira leegdi. Wabillaahi toofiq. Dhufee, Assalaamu dhufee. alaikum warahmatullahi. Hordoftoota keenya nagaan nu jira. Dhufee, dhufee. Micciiris nama yaamu jira. Baay baay.